Akkas mitiiree mee nama akkanaa keessa bakka kam dhokata gara? Hai, jettee mookashe. Bakkuma dhokatantu dhibee malee waama saaqamtu dhibee malee bakka dhokannu dhabnattee ture mookashe malee akkamitti akkana jetta. Haa ta'u malee akkamati nagaa namtiire jirta? Nagaa godha galata isaa. Dubbattee maa battee? Nagaa godha. Maal jechuudha? Kunoo karaa gubbaa teessee deemsa na dhorkita. Yoon ba'u gufuu natti taata. Akka nama gibira funaanuu karaarra na dhaabda. Anumti kun immoo maa ati akka nama eessa dalagaa oolutti maalumaa fi maalota kun immoo ana daayiveerti na gochuu barbaadatti jireenya maalota kun immoo silaa jara yoo ta'e bilbila koo qofaa miti anuma kana fuudhanii kun daayiveerti godhan jireenya irraa na balleessana. Maalota kun immoo maal godhi jedhaniitu sagalee kee hidhu. Kuwaa waan qabuun galee hidhama. Kan kee kun immoo addaadhaa hin? Yaa boobee. Akkuma keetti garaa laafu akkuma keetti. Qaama kee booka isheen haayitu sakaayinuu dhiisii jedhani booka ishee. Nariifattaaree kottu kaa gaaddisa kana teenyaa haasofna kottu bee moo iddoo deemtu qabda? Kolfaan na ajjeesteen. Gaaddisa kana immoo akkam jaalatta? Gaaddisa kana jette? Isan jalatti of bare. Hai, hai booka ishee. Dhugumaayyuu gaaddisni isaa qabbanaadha. Namatti tola. Argite mitiire? Hundi isaayyuu erga keessa jiraatanii namaa galamu. Sirriidha. Mee amma waan na barbaaddeef natti himi. Egaa booka ishee koo yoo naaf eeyyamta ta'e qofa sittan hima. Maal immoo eeyyama barbaadaayi? Waan barbaade natti himi waan barbaade siifan ta'a. Bobbaa Afaan wanta keessaniitiin yoo kana isinii goona jenne waan hunduma isaa isinii taanaa jettanii dhuftanii asirra nu baatu kun mataatti nu baatanii silaa gaafa dhuftanii jettan mataatti nu fichooftu gaafa ficaana feesana nurra buustu ficaan keessaniin immoo namni mataa dhukkubsatee akka badaa jiru hin beektan barichumatu kana qaba barichuma. Maal jechaa jirtaa? Homtuu naa galaan jiru. Ani waan na barbaaddeef natti himiin jedhe malee waan biraa haasa'uu hin dhufu. Maaf siin galu waan tan jedhu. Mee amma dhugumati mee maal faana fayyamta mee bookash. Tokkoffaa waan ati jaalattu san. Saka! Saka! Maal akka nama biiroo galee abbaa dhimma jaalatu. Saakka ta'an haadha kee gadi hafu. Saakkaadha malee saakkataa miti maqaan kun. Siif haadhi soo yaadichi. Maal abbee riyaa koo birri gugullee yoo na barbaachisu immoo. Inni ofii yooma siin jedhe. Inni ofii yooma siin jedhe. Sa'aatii kana dhuftaati. Sa'aatii kana sa'aatii sa'aatii kana sa'aatii dhuftu dhabde. Waan tokko naaf oolaan jiru. Maal jechuu barbaadde? Oddoon wannoo kun yoomuu siin galu siin sagalee sababii sagalee tokko na bulchu. Na biraa deemtee sababii sagalee tokko. Sagalee tokko gaafa jettu naaf hin galu. Isi yoomuu siin galu. Silaa sagalee keessaa gatuu malee maal maal beektu silaa sagalee keessaa muruu malee maal beektu silaa yoomuu siin galu siif dhaqee achitti mi abbaa keetti bu'u. Akkasuma naaf galaan jiru. Waa dhugdee irraati. Dhuguma. Dhugeera sababa isheetti aduu keessa dhaabachaa oole. As as guyyaa kana guutuuf dhaabachaa. Sababa isheetti ati garuu dhuftee sagalee tokkoon caalchistee kunoo narraa badde kunoo gamasitaa tolu ka. Gurbaa rukutamaan nan. Maaf aduu saafa kanaani? Mataa kanatti naannessita. Barichuu akkasittuu mataa kanatti naannessaa jira manoo. Amma walii galaa jirra. Kophee an keessa dhaabadhu keessa dhaabachaa jirta ammatti. Amma reef sii galaa jira. Waa'een barichaa amma reef sii galaa jira siif jechuudha. Maal jechuudha saqqata. Baay'ee waliin kan jirurre maalam. Maal jechuu barbaada? Maqaa kun saaqataa harka kan dhaabatu saaqasii jennaan saaqasii saaqaa maal saaqaatu? Maal farka keetirratti baduu baafta? Hin argituu kana. Kan boonna jeese ganni maqaa itti ta'a jedhan. Ofii keetiif yoo yaadumaatti maatii keetiif yaadu. Dhibee miti abbaan isaa akkas hin jaalanne. Obsi malee obsa godhadhu. Argituu kana sababa sagalee tokkoo fuutee booka ishee narraa baaste miti kun. Oddoo kutee buusetti narraa fuute miti. Dhiisi. Kana. Dhiisi. Isaaf barri jira rakkoon qabu. Ati immoo sukkaarri zayitii dhumeera. Dhuguma jedhee deemi itti himi abbaa kee masaratti. Itti himi waan. Saaqa. Laa dhugaa siin jedha dubbiin hin barbaadne. Dhiisaa gahii. Dhiisaa. Atis dhiisi atis dhiisi. Lamni kottaa walitti si. Bara tokko maal ta'e seetanii? Namicha tokkoon mooteettaa kottuu jedhaniitu waamni. Akka inni dhimmoonni waan beekanii maal godhanii? Kophee waan hunda isaa godhanii ta'anii kottu mana keessi. Gaafa inni gara biirootti ol dhiitu kophee meerre kophee natti kennamu. Ayi hin qabnu jedhanii. Kana booda maal godhe? Waan ajaa'ibaa tokko godhe. Mee maal godhe isinitti fakkaata? Isa maal akka godhe beektu? Harka mirgaa isaatti irraa jechuudha quba isaa akkasitti cimnee dhiigse dhiiga isaatiin baricha hidhee mallatteesse. Akkas taanaan anis booka ishee kootti mallatteessuun qabaa jechuudha. Dhiigaanis ta'u maal? Ati immoo bakkuma kana taa'ine xumuree kee dhufeen arraba keessi keessaa mura. Sana booda immoo maal godhe beektu? Aangoon kun salphaatti hin dhumne dhiigaan dhufee jedhee biiroo isaa keessa maxxanfatee kaa'ate. Ati gatii arrabni kee waa tokko dubbatee jennaan siif dhuma kee asumatti ni. Isa situ beeka, isa situ beeka. Ayo, ayan. Oh, come on. Naguma. Naguma. Jirta. Naguma. Jirta. Maal akkasitti baddeeti muka? Maali kunoo akkanatti qaamonni kun hundumtuu akkatti wal hidhanii jechuudha. Maaliif furmaatan buusnu addunyaa kana namni rakkate baay'ee jira. Maa furmaatan buusnu? Jirta. Jirtaa takkamme. Mee waama xiqqoo na gargaarta beekta silaasee malee namni na hubatu jiru. Waa xiqqoo si mari'achuun barbaada. Na rifatta? Baay'ee rakkachaa jiru. Si kana takka deemnee haasofuu qofaatti. Deemnee waa xiqqoo machaasudha waan mari'annu qabna. Deemna bakka. Tole. Tole. Akkamitti? Ilaa na argitu mucaan kun barana yoo wayirra hin bu'in jechuudha. Hantuunni farroof ta'edha. Maaltu bade? Maaltu bade? Mucaan maraate bar gurri hin jiru be gurri sirumaan dhagaa hin jiru be mucaan. Bishaan maal ta'e etteeti barkana malee kan uffannoo irraa buuse barfannisee ture barreef. Fannisee uffannoo irraa buuse siin jedha. Saaqanii sadi. Maaltu kufachiisa reesi? Maaltu kufachiisa? Maaltu Daai malee. Daai daai daai. Maal jechuudha? Maal kofluu danda'ani? Maal jechuudha? Mucaa bakkuma geejjitti loliin taa'e. Maalidhaa? Maal na dhayi na dhayi. Ani jechuudha otuma na dhoofte otuma na dhoofte jechuudha. Koblaa tasii du'aan. Ani koblee du'aan hin qubu. Jireenya jechuun kan akkasaa kana agarteetta? Maali jireenya xiqqoo tanaaf immoo dhiphachuun hin barbaachisu. Dhiphachuun hin barbaachisu. Onneen immoo hin baay'isin. Tasaa kan akka saaqa kuni. Of eegi kaa. Hundaan dubbannu gaa. Kanaaf ati tasgabbaa'uu qabdu yeroo hundumaa. Rakkoon qabu jechuudha. Yaa wal loluu irratti jechuudha yeroo keessan hin gubinaa dhugaa dubbachuu yoo ta'u. Dhugaadha. Ani wal loluun barbaadu bee. Ani namni nama dheengadda amma tokko dha'ee jechuudha. Ani lolaaf karaan qabu jechaati immoo tokko dha'ee. Kanaafuu Kanaafuu gaa amma mee atis gara biraa deemuuf jedha anis. Abbaan koo abbaanis har'a immoo roondii ba'u natti fakkaate. Roodii. Milishaadhaan ture abbaan koo hin beektu. Naaf gala. Nageenya kabachiisa miti. Nageenya kabachiisa. Nageenya kabachiisa. Hattuu faa qaban. Ayyuu koo waa ta'e si mari'achuun barbaada ture beektaa? Maal ture? Ani hin beekta gaa booka isheedhaan shaanqoomatti gadi gadhiisuun barbaadu ture beektaa? Maal immoo walirraa qabdu moo? Eeyyeen dhimmallee walirraa qabna. Dhimma cimaa tokko walirraa qabna. Mee maaliin? Wanti isaa ni beekta si malee namni na hubatu hin jiru ayyuu koo ani kanaaf asitti himachaa jira. Wanti isaa bakka aangoo kana harka koo kana galfachuu hin qaba. Kuni maal rakkoo qaba jettee ture saaqa. Otoo ati mo'atte illee barnuuf illee abdiidha jedhee yaada. Garuu booka isheen haalli ishee illee ulfaataa siin xumura jedhee numa yaada. Garuu immoo. Inni sirriidha garuu immoo jechuun maal jechuu barbaadde? Garuu immoo yeroo jiru maal garuun immoo? Maal beektaa saaqa? Booka isheen haalli ishee baay'ee ulfaataadha. Warra ishee faana jiran sanas ni beekta. Yeroo isaaniin argitu isaaniin fakkaatu. goona yoo didan. Shaangoo! Atumaan kootu bicha. Shaangoo! Aboo maal folodee jita? Atuma bilbila haasaan jiru kana agartu maal? Maarra bilbila haasa'uun haaraadha moo maal ati? Anis nan haasaaga maali? Eenyudha ishiin? Maal lasu sukkuun taree? Maal rakkoo qabu ja'a si sukkuume ol. Eenyudha ishiin? Maal jechuudha? Ati immoo ka bashaan yeroo hundumaa sila kolfaa uumamte. Maali maal taa'irtaa? Awoo ani nan laalan jedhe malee ani on kolfaa uumame maal ree ol. Laaluu sun barbaachisu dhugaa. Haaraa ta'uu ooltu gaa. Laa amma na dhiisi mi'aas dadhabeera. Galeen boqodha. Atis deemi. Baay'ee dadhabde. Deemu kee. Jedhi hayi deemi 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 dadhabdee waan ta'eef tolu. Dadhabdeerta waan ta'eef. Dadhabdee duute maal lafa sanuu qola. Ajaa'iba. Ooftaa. Gurbaa ooftaa. Koomme maali koomme? Maali immoo maa biizii taate? Jireenyi biizii nama qoodi fidi. Tooni ni boodeemni. Eessa deemee jirri sun? Deeman gaa ol fudhatanii ta'u. Isaan waan sirrii dhageetan qoota situ na baasa dhugaa. Aboo qoosaasin ani dhimma addaa dhimma ajaa'ibaa tokko qabadhee rakkachaa jira. Abbaa dhimmaa? Maal beeksisu? Kan beekota hojjeta itti waan ta'eef. Kottu beeku waan ta'eef. Duratti moo? Maal? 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 Saaqanii ayyaantutti fayyadamee anaan cabsuudha jedhee kara koo dhufe. Yoo namni isaa ta'e osoo baadhe maal jettaa jedhu. Suutuma jedhi suutuma jedhi irra buusi. Eenyutu na rukute? Eenyu kan na rukute? Wayyoo wayyoo na moome jechuudha. Eenyu kan na rukute? Hai sii kan na rukute? Callis. Mooyi ammayyoo ta'u. Sii kan na rukute? Anuma maal taata? Mooyi ammayyoo ta'u. Kottu mee waa sitti hima kottu. Maalatti dhufe? Kottu gurruma keetti waan hima. Kottu. Maalatti dhufe? Kottu waan sitti himu qaba. Okay. Thank you.